والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكرت إيمان أجمعنا فقط. إنت قيامة. إنت قيامة. إنت قيامة. Egaa fedhuma rabbiiti inshallah durattuu afaanumaan haasofna amma kana barree malee akkanumatti walii as siineeti waa waliin dhaammannee adda baana inshallah. Rabbi isin haa milkeessu. Amiin. Ilmi rabbi isin haa barsiisu. Amiin. Ilmi isin keessa gataateessu. Amiin. Isin keessa gataateessu. Amiin. Isin haa milkeessu. Amiin. Talafa fuutee isinii haa magartu. Amiin. Gamagarte isinii haa firooyu. Amiin. Isinii haa firooyu. Amiin. Wal isinii haa hortu. Amiin. Darasaa bakka rabbi isinitti haa godhu. Amiin. Bakka rabbi isinitti haa godhu. Amiin. Bakka rabbi isinitti haa godhu. Amiin. Isin booda warri lafa addaan irratti waan takka yaadina rabbumaa jira. Sagalee akkana wayyaa. Waan takka illee yaadina rabbumaa jira. Rabbumaa jiraami? Kanaa jecha qalbiin gandatti isin deebitee kitaabni akka ajab tokkollee isin jalan dabarre. Hadara dhageessanii ilmiin nu jabaadha. Rabbi isin haa barsiisu. Teessanii abbaan biyyaa isinii rabbi isin haa barsiisu. Guyyaa har'aa kanaan baga rabbi isin ga'e. Har'a guyyaan har'aa guyyaa xumura qaraatii xumurtan isa. Akkas isa qaraatii amma tarraatii masin dhaabuu yaatanii baga guyyaa kana geessan. Baga guyyaa kanaan rabbi isin ga'e. Bara dabre asitti wal garreesse. Akkasimi asitti wal garreesse barreen gaddaasi. Har'aas asuma rabbi walitti deebiseemi. Alhamdulillah. Galata rabbiiti. Har'aas waliin nu deebise. Majlisa kanaas isinirraa ajaa'ibu. Isinirraa bareedu. Isinirraa bareedu. Akka majlisa kaanii ka daawwitii rabbitti haa kaayu jibee. Daawwitii rabbi isinitti haa kaayu. Yaa rabbi daawwititti kaayu. Amma kan sa'aa tana hoo rabbi jee as jala teenyee daawwitii ollaallu malee rabbiin du'aa'ii teenya nu qeeballee beeknaa rabbi nu haa qeebalu ji. Rabbi nu qeebali. Rabbi nu qeebali. Rabbi isin haa barsiisu. Rabbi isin haa barsiisu. Rabbi isin haa milkeessu. Yaa rabbi milkeessu. Yaa rabbi darasaa kana haa milkeessu. Yaa rabbi bakka naatti godhi. Yaa rabbi bakka naatti godhi. Aboo hoggaa isin ilmi galtanii asii baatan kanuma qophooytan rabbi isin haa galchu. Kanuma qophooytan rabbi isin haa galchu. Rabbi isin haa milkeessu. Yaa rabbi naa milkeessu. Bakka isin kanas rabbi haa milkeessu. Amiin. Reefu isheen Nasriin asiinuma iyyaa qarshuma kudhan kudhaniin argaa an duraan silaa waa lukkuullee ta'uu man gaafadhaan jedhee namni qarshii kudhan asitti arku waa lukkuu naman gaafatu. Waa naman gaafatu an firraa nashiiduma gabaabdu tokko jedheeti firraa deema yoo rabbi jedhee amata walitti deebina. Lukkuun biyya tana ni jirti? Hin jirtu. Warri lukkuu qabu isin bira dhaabbadha. Lukkuun ni jirti? Lukkuu ni qabdanii? Sigaal hin godhina. Hin qabnu yoo ta'es lukkuun hin jirtu hin jirtu jaa. Jimaafaa jira malee lukkuun waan jirtu haa. Amma lukkuu ni qabdanii isin? Lukkuu ni kannitanii? Eenuma jaa wanna keenya kun arjaadha. Kanuma hin qabne kana ni qabna jedhanii bara. Rabbi isin irraa haa kennu. Lubbi isinitti haa kennu. Makiinaa rabbi isinitti haa bitu. Mana rabbi isinitti haa godhu. Ka mana hin qabnes mana rabbi isinitti haa godhu. Ka mana hin qabne mana isinitti haa godhu. Ka mana qabdanii isinitti haa ida'u. Isin haa milkeessu. Toohida rabbi asii gad dhaabdaniimi. Bakka tana duraa warra tureemi. Akkasiimi. Akkasiimi. Amma rabbiin dirree abbaa fedhu dhaalchisaami. Rabbi isin dhaalchiseemi. Alhamdulillah. Akkanumatti ilaa guyyaa qiyaamaa warratti fufu rabbi nu haa taasisu. Biyya tana fudhanne akkanuma fudhachuun waa takka hin shakkinaa tanumaa isiidha. Tanumaa isiidha ka biraa ka dhufu hin jiru fudhanne biyya rabbiin nuu kenne warra irra turu rabbi nu haa taasisu. Warra galata rabbii beeku rabbi nu haa taasisu. Warra qabee qabatee jabeeffatu rabbi nu haa godhu. Toohida kana rabbi haa bal'isu. Asiin achiis haa bal'isu. Gamanaas haa bal'isu. Biyya afranii rabbi nu haa bal'isu. Haga nama gabbarru gabbarre hanga muka gabbarru gabbarre hanga jinnii gabbarru gabbarre humaa takka nuun goone dhiifnee firraa biraa yaaneemi firraa yaanee bar bira silaa jinnii fi sheeyninii fi maarree waa namaa goote dura ilmoo isaaniitiif waa godhan akkasii moo akkasii miti Warri sheekaa dura silaa waa namaa godhe ilmoo isaaniitiif waa godhan as keessanii teessi ijoolleen isaanii fooqii bareedduu eenyu qabaachuu qaba silaa ilma isaaniitiif Finfinneedha. Ni beektanii afaan kana isin? Namni fooqii bareedduu qabaachuu qabu eenyu ilma sheekaati qa. Akkasuma akkasii miti. Mana bareedaa namni qabaachuu qabu. Makiinaa bareedduu namni qabaachuu qabu. Ilma warra sheekaatiimi. Ilmallee godhimmee sheekunummaan sanuu ifii qabaachuu qabu dura as keessa taa'ee jimaa nuti fidnu eeggachaa namni kamii waa nu godhuu danda'a. Ni danda'a. Kun kitaaba namatti himuun feesisu ati waan namni aqliin beeku akkana beeka kaadhu. Tana bar namni akkuma aqliin beeka. Sanamichi kun ifiifuu ta'a. Humaa namaan godhu mana kana keessa gala. Kunoo mooraan isaa taatu tana duuba namni ifii waan godhin anaa maal godhaa waan jiru namni beekuu qabu. Beekuu qabaa bar. Uummata keenya ni beektanii afaan kana. Afaanuma isin beektanii haasa'u jiraami. Humaa namaan godhan dhuguma dubbiin tun. Kitaaba namatti himanii waabii fi maarra jechuun feesisu kun niin harkaanuu dhiisi waabiin irraa dentaasiiti. Niin harkaanuu tana waabiin jechuu baattus niin harka. Humaa naan goone isheen ifiifuu humaan goone. Kopheen inni deemuun tanaa oliitiimi tanuma akka xiyyaa kaatu ni ta'a jimaa kiyya eeggata. Horii kasaaniin qalane keenya sangaa kiyyaa maafiin qalane kasaa qaluu qalanni ni maraanne nuti. Tana dur dhiifnee biraa yaaneemi. Muka sana eenyu mure laal. Niin beeka muka kana bara amma amma hijaa muka kanaatiin na jira bara. Nuwa eegan guyyaa dhagee booda barata amata meeqa ishee amata sadii duraan si amata lama dura. Nimaan beeka muka kana eega guyyaa san sheeyni natti hime. Hoggoon karaa kanaatiin muka san laalaatumaan deeme. Namicha tokkootu jaan namicha tokkootu intalle haati manaa takka mucaa tokkoo fi bofa tokko dhalte jan bofa. Bofa ni beeytanii? Hogguu dhalte wajjin bofaa fi mucaa wajjin guddatan qe'ee keessa osuma wajjin taphataniiti bofni bineensaa mucaa ciniinee du'ee jan mucaan. Mucaan guduruu qaba. Mucaan guduruu qaba akka ammaa kana mataa ijoollee irraa naatanii gaafa duraa guduruu itti godhanii. Mucaan hoggaa du'e bofni nan dhiisan jedhee gaara galee jira. Abbaan mucaa kanaa hoggaa taasiyaan baate dibaa muradha jedhee qotoo qonyee irra kaayatee gaara dhaqe. Hoggaa inni dibaa muradha jedhee deemu bofni muka gubba jira na barbaada dhufe jedheetuma achi gubbaa dhaabbatee isaa bofaa kara jechuun jiru namichi kuma kana ollaalee arkee bofa mucaa isaa ajjeese. Asuma dhaabbatee qottootti furgisee jira. Qottoon dhayixee too bofa biratti muka adda keessa. Qottootti darbatee fiigaa kutee gale. Hoggaa galee bara kanaan tahee je'ee hime. Damiinnan itti hime damiinnan amma yaamaniitti bofa kana abba taataa fi jedhanii yaa bofa abba sii taa jedhanii bofa gaara dhaqanii fidanii walitti araarsina jedhanii jedhan. Dhageessanii? Hoggaa kana hogguu jidduu ta'anii haasawan manguddoon bofni kana je'ee jedhan hogguu manguddoon waan haasawitu haasawitu. Yaa jaran isaan guduruu mucaa sanii argu duraa mul'attu. Anaa akka inni qottoon muka godhe san na duraa mul'attu. Waliin fayyaan teenyeen jirtuu nu dhiisaa jechuudha. Gara waliin nuun fayyuu jechuudha. Namni muka kana argu silaa gaa'ee akkasii Rabbi oliin isin haa deemu. Oliin isin haa deemu. Rabbiin ol isin haa deemu. Oliin isin haa deemu. Wanni waan kanarra nama gammachiisu hin jiru abbaan fedhee waan nuti tanattuu numa fayyina akkanatti asitti. Diina namaa kana argannee nama gaafas muka kana muree fi warra ganda achi jiru sanillee asin nuu deebi'anii nuti tokko ta'uu kanarra wanni nu gammachiisus hin jiru alhamdulillah. Baga Rabbi tokko nu godhe. Baga Rabbi tawhiidaan tokko nu godhe. Yaa Rabbi tawhiidaan tokko nu godhe. Ammallee tawhiidaan tokko Rabbi nu haa taasisu. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Subhaana rabbika. Yaa Rabbi si dhuunfatee aangoo sanii gabroota kee wal dhabee bahiyachi fiyachi wal jaalachiisi qalbii godhite nyaattu wajji ilkananuu mannite irra walii nu galchi irra walii nu galchi diinkananuu mannite irra walii nu galchi irra walii nu galchi salaamullaahi alaykum antum yaa ikhwaani qalbiin nu guute mijji yeroo jiraata waani hijira waan dhabamuun guyyooni barbaaddatanii waan biraatii fi qur'aan amanaa isin maal jettanii irra walii nu galchi waan biraatii fi qur'aan amanaa isin maal jettanii irra walii nu galchi yaa ka wareega qaluu kootu ati sibaana fidaafis kaloluu Kootu ati sibaana tooxidaafis kan olu kootu ati sibaana namayyuu diini malee waan biraa maal barbaana yoo kana taate kamiin nasri rabbii barbaana irra waliin galchee yoo kana taate kamiin nasri rabbii barbaana irra waliin galchee. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.